Abboonni ilmaan kanaa, abboonni haati ilmaan kanaa har'a as keessa jiraattanis jiraatuu baattanis baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Galanni keessan ilmoon takkittiin tun, ilmoon tokko har'a dhiiras tahee dubartiin irratti tattaaffii gootanii ilmoo tana gahoomsitanii quraana barsiisuu kanaan galanni guddaan isin Rabbi biraa argattan guyyaa qiyaamaa taaja ulfinaa Rabbiin isinitti kaaya. Ulfina taaja mataa keessanii kaayamu haadha fi abbaansa yaa Rabbii keenya hujiin nuti akka hojjennellee waan jirtu waanuma kana yaa Rabbi eessaa arganne jennaan sababaa ilmoon teessan qur'aana haffazdee barattee fi kana isin uwwifne jedhaniin. Akkasii gammadi haati har'a as keessa jirtu. Haati tun mucaa tokkicha akka silataa qajeeloo na dhaggeeffadhu waan hasaastu dhiisi. Haati abbaan akka ilmoo qodhatti waan ati horte keessaa mucummaan tokko intalti takka qoftiin qur'aana haffazuun haa dhaabbatu. Kolkolow tanaasuma dhaabinaa si hima. Wanni nuti horre hundi qur'aana haffazuu qabdi. Wanni isii dhorkus hin jiru. Wanni tokko qofa qodhaa godhanilleen hin jiru. Gadaan fuula keenya dura gadaa magaalaan Ciroo gadaa huffaaza kuma, gadaa huffaaza 2000, gadaa huffaaza 5000 lakkooyna malee mana tokko keessa akka qodhatti mucaan tokko jiraatuun aduu har'aa booda xumura bara 2017 irratti goolabame asit dhaabbatee beeku. Cufta manaa keessa wanni nuti horre hundi quraana beekuudha qabdi. Warri markazni kun irratti dhaabbate, markazni kun isinirra dhaabbate, ijoollee har'a eebbifamtu tana keessaa qooda qabdan. Darasicha kana nama har'a barate kana haafiza kana gargaartan, nyaachiftan, obaaftan, manatti gootan, uffatatti gootan, amata lamaan kana iskolaashiippii waan jedhan kennitan, carraa barnoota ta duniyaan akka darajaa yuunivarsiitii har'a namaa kennitu mana tokko keessatti mucaa tokkoof kennine amata lamaaf. Waan laafaamii beek yoo kasii galu taate waan laafaamii beek. Barattoota har'a asitti quraana haffazuu odeeffannoo illee fudhachuu baatu. Barattoota meeqa har'a eebbifamu? Barattoota 78 magaalaan Ciroo eebbifte jechuun carraa barnoota amata lamaaf sadihiif nama 73 ka Oromiyaa adda adda irraa dhufeef carraa barnootaa kennine jechuudha. Gatii wayii beekuun gaarii beek. Yuunivarsiitiin biyya teenya nama biyya alaa tokkoof carraa barnoota dowlaa tokko keessaa nama 70f kennu jechuun waan lafaamii beek. Har'a carraa barnoota qur'aanaa nama 70 kennee warri Ciroo har'a hoggaa eebbisu ulfinni ka warra Cirooti. Ulfinni ka warra magaalaa Cirooti fi naannawa isiiti. Kabajaa fi ulfinni keessan kabajaa qur'aanni qabu ta ulfina qur'aanni qabu Rabbi isin haa gonfachiisu. Tokko tokko mana keessanii keessa ilmaan isin hortan ilmaan haafiza qur'aanaa Rabbi isin haa taasisu. Kana wanni hojjetaa jirtan, kana wanni dalagamee dabre. Haati nama 500 asii eebbifamee san amata 20 keessatti, amata 15 keessatti nama 500 asii eebbifame san haati isinii beek. Haati ta dhalte sanii qofaami, haati ta barsiifte tana. Lakka mucaan kun salaachisuun, lakka qaraasisuun, lakka gattaa'ee ofii qara'uun sawaabni kee sheerii beekitu. Satuutti ani itti haasa'u darasa moo warra biyyaati? Aboo isin darasa moo warra biyyaati isin? Maal jettan? Isin warra biyyaati? Warra darasaa tana barsiiseemi? Lakka namni kun qara'uun sawaabni kee sheeriitu. Lakka inni qur'aana banuun sawaaba wajji qabtatu. Siitu haadha barsiifte. Ganallee itti fufuu qaba kun. Biddeena muraasa qamisa saamunaa mana galan muraasa tokko kafallee Oromiyaaf haafiza uumne jechuudha. Imaama tolchine. Ijoollee nama reefu asii waa qaraatutu nama gurguddaadha. Nama hoggaa asirraa bahe imaama ta'uu danda'u jechuudha. Imaama Oromiyaa tolchine, imaama duniyaaf tolchine, baga gammaddan isinin jechuu barbaada. Fuula durallee haalli kun cimee itti fufuu qaba. Namni gargaarsa taasiftan hundi markaza kana wajji dhaabbadha. Gariin namaa dura bu'ee waa arga, gariin namaa eega dubbiin adda galtee arga. Markazni hujii isaa isin agarsiisee jira. Markaza kana gargaara, akka gaariitti wajji dhaabbadha. Warra har'a eebbifamu kanatti waytan deebi, Qur'aana haffazuun galiidhaami, galii teenyaami, galii bakka nuti itti dhaabbannuutii miti. Qur'aana haffazuun sinqiidha malee khalaas barnoota xumurre, har'a Markazul Furqaan irraa eebbifamne yoo jettan dogoggora ta'aa beeku. Jalqaba barnoota irra jirtan. Amata har'a amata haarawa barnoota 2018 barnoota eegaltan. Yoo duraan waan duraan isin irra jirtan isin hin beeku. Yoo darasoota nama barnoota irra barnoota darasummaa jiru taatan, yoo barnoota karaa dhaabdanii gara hifzii dhuftan taatan, barri 2018 bara barnootaati. Waan har'a eeyba Qur'aanatiin matatti kaayattan tana digirii fi maastara adda addaatiin isinii matatti kaayatu arguu barbaadan. Gaafa kana nama haafizaa tokko, haafiza Alqur'aan, ka hadiisa beeku, ka maastaraa fi digirii doktorummaa qabu, kantiibaa magaalaa Ciroo qofa osoo hin ta'in itti gaa bulchaa